Exercise 4.11 Gaaffii tokkoffaarraa yeroo kaanu determine whether the following pair of angles are supplementary or not. Maaluun jedha. Aangiloon asirratti nu kennaman, aangiliin cimdiidhaan nu kennaman kun supplementary dhamoo supplementary miti kan jedhu determine ibsii nuun jedha. Determine godhii nuun jedha. Gaaffiin irra jiru 90 fi 100 digriidha. Egaa supplementary kan jennu ida'amni aangiloota sanii 180 yoo nu kenne maal jennaani supplementary dha jennaan jechuudha. Kanaafuu 100 fi 90 yeroo walitti daanu 100 fi 90 yeroo walitti daanu meeqa nu kenna? 190 digrii nu kenna. Kanaafuu 180 nuuf hin kennine waan ta'eef maal jennaani? Not supplementary. Suppi jedheen isaa supplementary jettanii barreessuu dandeessu sun. Inni itti aanu immoo biirra kan jiru 135 digrii fi ida'uu 45 digrii yeroo walitti daanu meeqa arganna isaa? 180 digrii arganna. Kanaafuu 180 digrii arganne irra taanaan digrii sanaan maal jenna? Digrii lamaan kana supplementary dha jennaan. Kanaafuu supplementary jennee bira darbuu dandeenya jechuudha. Asirra kan jiru immoo kuni raadiyaaniidhaan nu kenne. Isa raadiyaaniidhaan nu kenne kana maal gootu? Raadiyaanii dhumaa walitti daatu. Kana jechuun yeroo walitti daanu meeqa nu kennuu qaba? Paayii nu kennuu qaba. Paayiin eenyu faana wal qixa? 180 digrii faana wal qixadha. 180 digrii faana wal qixa. Kanaafuu kana yeroo walitti daanu pi over 6 plus 2 over 3 pi. Kana gaafa walitti daanu kana cross godha. 3 pi plus 12 pi over 18 ta'a. Kun meeqa ta'a? 15 irra 15 pi irra 18. Kanaafuu 15 irra 18 pi nu kennee jira waan ta'eef kanaafuu kun immoo kana faana wal qixa miti. Kana faana pi faana wal qixa miti. Kun pi nu kennuu qaba ture otoo pi nu kennee 180 faana wal qixa miti. 180 faana ida'amni isaa 180 ta'uu qaba jechuudha. Kanaafuu maal jennaani? Not supplementary jennaan jechuudha. Suppi jedheen isaanii isin supplementary jedhaati xumuradhaa. Afaan maal jedhaa? Find a positive and a negative angle coterminal with 55 angles. Kana maal jedhaa? Coterminalii isaa positive isaatiif negative isaa barbaadaa nuun jedhaa. Coterminalii isaa jechuudha. Kan 55 digrii jechuudha. Maal gootu? Digriidhaan nu kennee jira waan ta'eef digriidhaan hojjenna. Kana jechuun foormulaan isaa kam ture? Pi plus or minus 360 digrii 360 inni ture miti. Kana ture foormulaan isaa jechuudha. Amma gaa nuti pozitiivaaf negatiiva isaatiin barbaadaa nuun jedha coterminal angle jechuudha. Pozitiiva isaatii yeroo barbaannu meeqa argannaa? 55 digrii ida'uu 360 digrii meeqa argannaa? 415 digrii ta'a jechuudha. Kun pozitiiva. Kun isa pozitiiva isaati. Negatiiva isaa yeroo barbaannu immoo jechuudha. Negatiiva isaa immoo yeroo barbaannu 55 irrisuu 360 digrii. Kun immoo meeqa nu kenna? Negatiiva 305 digrii nu kenna. Inni itti aanu immoo gaaffii sadaffaan find a positive and a negative angle coterminal with pi over 3 angle. Kun immoo raadiyaaniidhaan nu kenne waan ta'eef
kan raadiyaaniitiin hojjenna jechuudha. Foormulaa isa kamiin inni immoo pi plus or minus 2 piidhaan hojjenna jechuudha. Isa kanaan kan nuti hojjennu. Egaa maal goona pozitiiva isaa yeroo hojjennu jechuudha. Pi over 3 plus 2 pi. Yeroo walitti daanu kana meeqa arganna? 7 over 3 pi arganna. Kun pozitiiva isaati jechuudha. Pozitiiva isaati. Negatiiva isaa immoo yeroo barbaannu koterminaalii jechuudha. Pi over 3 negative 2 minus jechuudha. Minus 2 pi. Kanoo meeqa arganna? Jechuudha. Negatiiva arganna. Negatiiva meeqa arganna? Ishii kana cross yoo gootan pi minus 5 pi over 3. Kun maal ta'a? Negative 4 pi over 3. Kanaafuu negative 4 over 3 pi arganne jechuudha. Kun immoo kan negatiiva isaati. Itti aansuudhaan immoo example 1 argina. Find the reference angle of 495 degree. 95 degree kana reference angle isaa yeroo barbaannu maal goona? Quadrantii meeqaffaa keessatti kan inni argamu? Jalqaba coterminal angle isaa yeroo barbaaddan akkuma solution irraa isinitti himu jechuudha. First let us find the coterminal angle of 495. Coterminal isaa meeqadha? Coterminal angle isaa akkuma argitan 135 degree dha. The terminal side lie in the second quadrant. Kanaafuu second quadrant keessatti argama. Second quadrant keessatti argama taanaan immoo reference angle yeroo barbaannu maal goona? 180 degree irraa angle sana jechuudha. Anglichi meeqadha? 135 dha. Kana egaa yeroo warraa hir'ifnu meeqa arganna? 45 arganna. Therefore the reference angle of 495 is 45 jennaan jechuudha. Itti aansuudhaan immoo evaluate godhinu jedha. Evaluate saayinii 780 degree saayinii isaa. Asirratti 720 ida'uu 60 walqixa meeqaati? 780 faana walqixa. Kana jechuun gaa 2 baay'isu 360 eenyu faana walqixa? 720 faana walqixa. Kanaafuu saayiniin isa kanaa 0 ta'a. Kana jechuun marsaa yeroo kana barreessinu diraawuu yeroo goonu 780 degree jechuun asii ka'uudhaan jechuudha. Asii ka'uudhaan marsaa tokko naannahee marsaa tokko erga naannahee kana jechuun asii ka'uudhaan jechuudha. Marsaa tokko ni naannahee 360 jechuudha. Ammas ni dabalatee marsaa lammaffaa jechuudha. Marsaa lammaffaa erga naannahee xumuree kana jechuudha. Ishii kana jechuudha. Marsaa tokko erga naannahee xumuree digirii meeqa dabalate jechuudha? Digirii 60 dabalate. Naannoo kana ta'a jechuudha. Kanaafuu kan faana walqixa jechuudha. Asii digirii 60 faana walqixa ta'a jechuudha. Asii maaliif asitti kan 720 fi si'a lama kan inni naannahee jechuudha. Digirii 720 jechuun si'a lama kan inni marsaa tokko naannahee xumuru. Kanaafuu kan 360 jechuun immoo saayiniin 360 jechuun 0 dha jechuudha. Kanaafuu si'a lama yoo naannahee 0 ta'a jechuudha. Si'a 3 si'a 4 si'a naannooyyuu malee asirra dhufee dhaabateera taanaan deemuun angiliin isaa 0 dha. Saayiniin 0 immoo
maal ta'a? 0 ta'a jechuudha. Kanaafuu saayinii ishii kana qofa kan nuti barbaannu jechuudha. Kanaafuu saayiniin 60 immoo meeqa ta'a? Saayiniin 60 raadikaal 3/2dha jechuudha. Saayiniin 60. Kanaafuu saayiniin 700 fi saayiniin 780 fi saayiniin 60 wal qixa jechuudha. Mee fakkeenya biraas ilaaluu dandeenya. Amma fakkeenyaaf digirii guddaa wayiitu jira. Kana jechuun iddoo kanatti digirii 30 jedhaatii qabadha. Ishii kana jechuudha. Ishii kana 30 jedhaatii qabadha. 30. Aangiliin biraa immoo asumaa ka'uun jechuudha. Asumaa ka'uun ni naanna'ee tokko ni naanna'ee lammaffaas ni naanna'ee sadaffaas ni naanna'ee arfaffaas ni naanna'ee dhufeet arfaffaa erga naanna'ee digirii meeqa dabalate? Digirii 30 dabalate. Kanaafuu saayiniin isaa eenyu faana wal qixa ta'a jechuudha? Anuma 30 faana wal qixa ta'a jechuudha. Aangilii kan 30 digirii 30 faana wal qixa ta'a. Hamma fe'eyyuu haa naanna'u, 10 haa naanna'u, 5 haa naanna'u dhufeet asitti aangilii ishii 30 kana faana dhufeet digirii 30 irra dhaabate taanaan waluma qixa ta'a jechuudha. Kanaaf asitti saayiniin 700 fi 80 saayinii 60 faana kan inni wal qixa ta'e. Kana jechuun 700 fi 780 kun akkam ta'e jechuudha. Tokko naanna'ee ni xumure. Ammas lammata ni dabalate. Erga lammata xumuree booda immoo erga xumuree booda digirii 60 dabalate. Digirii 60 naannoo kana ta'a. Kanaafuu 700 fi 80 fi saayiniin 60 wal qixadha. Saayiniin 60 immoo meeqadha? Raadikaal 3/2 ta'a jechuudha.